Mudannoo maddaa waan qabdu. Mudannoo addaa hin qabu. Mudannoo hin qabda dubbadhu. Jechuun ayyaana wajjin qabalqabaate mudannoo hin qabu. Madaffaa wangeela dubbista? Wangeela guyyaatti meeqa dubbista? Peejii meeqa dubbista? Yoo akka itti dubbistu immoo daawwattoota keenyaaf ibsi. Gaaffiin jalqaba si gaafadhu amma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra jira. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkamittiin ibsisati? Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka baay'eetti ibsamuun hin danda'ama. Egaa garuu akka kootti dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya. Waaqaa guddaatti ibsu. Fayyisaan dhalateera ifa guddaa arganneera. Fayyisaan dhalateera. Akkam jirtu dhaggeeffattoonni Daandii Wangeelaa show biyya labbee keessanii qophii keenya karaa YouTube karaa adda addaa kan dhaggeeffachaa jirtan hunduu keessanii baga dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos umbila 2013 isin gahe har'a afgaaffii goona namoota adda addaatiif afgaaffii waan goonuuf amma dhumaatti nu wajjin ta'a. Ishi dhaggeeffattoota keenya nama tokko argannee jirra gaaffii isaaf goonaa fi ishi maqaa kee fi maqaa kee daawwattoota keenyaaf ibsi. Ishi maqaan koo Israa'el Kabbadaan jedhama. Waldaan irra tajaajilu waldaa Wangeelaa kana Yesuus urtuu Finfinnee naannoo Lidataatti kan argamudha. Naaf firuu keessaniif baay'ee isin galateeffadha jechuudha. Ishi Waaqa guddaa si eebbisu atis nu affiramtee afgaaffii nu gochuu keefi. Ishi amma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa ayyaaneffachaa jirra. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos siif maalidha? Akkamittiin ilaalta dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos? Waaqayyoo baay'ee isin eebbisu jedha. Dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos jechuun cubbuu karaa Addaam gara keenyatti dhufe Yesuus immoo nu dhalatee cubbuu keenyarraa nu miicee dhiiga isaatiin yookiis immoo dhalatee irraa birmadduu nu baasuuf jechuudha. Birmadduu jechuudha Yesuus kun nu dhalachuu jechuun isaa. Waaqa guddaa si eebbisu. Amma immoo gaaffii lammaffaa si gaafadhu jecha hir'iseen si gaaffaa jecha Baayibilii keessaa yookiin Wangeela keessaa jechicha itti naa guuttaa. Kunoo durbiin ulfoofti ilmas ni deessi. Maqaa isaa Fayyisaa jettee moggaafte. Irra deebii. Kunoo durbiin ulfoofti ilmas ni deessi. Maqasa amaneef jechuun maal jechuudha? Amaneef jechuun waaqayyo jechuudha. Waaqayyo guddaa si eebbisu. Amma immoo dhuga ba'umsa amantii kan namoota keessaa gaaffii tokko si gaafadha. Kan ulfeeffames hafuura qulqulluudhaan lates Maariyaam Durbara. Lates Maariyaam Durbara. Amma guyyaa dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos irra jira. Ni faarfannaa beeku. Daawwattoota keenya. Farfanna beekumsa Fanno sama gosa dulu Farfanna boleh sebut ini pun Farfanna juga. Dadu gosta irele gara jabata lamiko nabladu gosta laminu gara jabata laminu gara garuye mulalu sini dupike nana dogana ulike salam pada Waaqa guddaa si eebbisu Farfannaa Henook kan sagalee sinuwatti siimee jira mudannoo ayyaanaa qabaatu. Mudannoo ayyaana guyyaarraa kan nama mudate jechuudha. Ganamaa kaasee jechuudha waa'ima dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kana kabajuudhaa fi waan baay'een yaadaa ture jechuudha. Asii bahee dhalli matee gara hayatii yookiis immoo gara hayatas gara bishaanii tun deemaa jiruutu baabura seenee jechuudha. Baabura seenee as gara kana dhufuudhaaf namni naa dawwala jechuudha. Gaafa kana baabura seeneera kennaa wayiin qaba ture namaati. Kennaa qabu sun immoo nama harkattamu. Gaafa kana kennaa baaburii karaa irratti na jalaa dhaabatte jechuudha. Garuu immoo ta'uyyuu karaa irratti uyyuu gaheeraa jechuudha.
waaqayyo guddaa isin eebbisu yeroo jalqabaatii fi kanan bagan keetti isin ga'e jechuudhaafidha. Yeroo jalqabaatii sinumaan bageetti isin ga'e isin jedha. Yeroo jala lammaffaadhaaf immoo waldaa makana Yesuus guddiftuu Finfinnee naannoo Ligataatti kan argamu waldaa keenyaa fi sadaffaa immoo biyyootaan jaalladhu yookiis immoo waarii waldaa keenya sadan isaanii waarii sadanii fi baay'ee waaqayyo baga nagaadhaan isin geessanidha. Daawwattoota keenya keessummaan keenya tokkoffaa guddina Afrikaa fi jirra ammas magaalaa Finfinnee Afrikaa isin dabalata. Warri baay'ee jabaman ta'uu diidanii jiru. Ishi maqaa kee fi iddoo jiraattu nu ibsi. Kan jedhama kanan jiraatu asuma Finfinneedha. Waldaan tajaajilu waldaa wiirtuu Finfinneedha. Waaqa guddaa si eebbisu. Ishi guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra jira waan ta'eef gaaffii tokkoon si gaafadha. Dhalachuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos siif maali? Akkamittiin ibsita dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos? Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechaan ittiin ibsadhu hin qabu. Baay'ee madaalii baqa baay'ee hamma kana kan jedhamee kanan jechaan baqa jecha ga'aa tokko kana ofii koof hin qabu. Garuu baay'ee yeroo hundaa natti tola. Yeroo yaadu baay'ee ammaa natti hin tola na gammachiisa. Maaliif saba durduu kana keessa turetu gara ifaatti ba'ee jireenya arganne garasa jireenyatu nuuf ta'e. Kanaaf gara ifaatti baaneerra. Ifa jechuudha siif jechuudha. Ishi gaaffiin itti aanu wangeela keessaa bakka duwwaan siidhaadhaa itti naa guutte. Ishi dubartiin ulfoofti ilma sinii deessi maqaa isaas Amaanu'eel jettee moggaasti. Ishi waaqayyo guddaa si eebbisu. Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Ayyo no Nu wajjin jira. Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Waaqayyo guddaa si eebbisu. Gaaffiin kun itti aanu gaaffiin kun sadaffaa. Wangeelaan dubbista? Wangeela guyyaatti meeqa dubbista? Peejii meeqa dubbista? Yoo akka itti dubbistu immoo daawwattoota keenyaaf ibsi. Kanan dubbisu fakkeenyaaf amma jechoonni tokko tokko luqqisiin tokko keessa koo hin dhufu. Caalmaatti yeroo baafadhee otoo hin taane carraan argadheen fayyadama. Carraan argadhee fayyadamaa wantoota keessa koo jiran sanan iddoo sana dhaqee baafadhee dubbifadhaa jechuudha. Ishi waaqa guddaa si eebbisu. Ishi faarfannaa beektu keessaa faarfannaa tokko daawwattoota keenya nu faarfanna. Gabaabsiiti. Diddamii arfanumaan guddoonni suni wal harkaa fuudhaniitu aaran galfaatanii wal harkaa fuudhaniitu aaran galfaatanii qulqulluu qulqulluu jedhanii si faarsu kan koo sittaa tolu galannan si faarsu kan koo sittaa tolu galannan si faarsu. Eebbifame waaqni guddaa Paawuloosiin sirriimatti nuu kaase gaaffiin kun itti aanu mudannoo ayyaana qabdaa mudannoo ayyaana kan si mudate daawwattoota keenyaaf. Mudannoo ayyaana adda ta'e hin qabu. Mudannoo ammoo hin qabdu waxii faayiroo ittoo faayiroo jettu waan si mudate waan ijoollummaatti si mudate yookiin ammas si mudate. Yeroo ta'e tokkotti akka kana ayyaana irratti Ndaaqqoo binnaa inneeti wantoota barbaachisan hojjennee lafa goonee ture. Sana booda ndaaqqoo dhabnee akkasittiin oollee jechuudha. Bilitiin ndaaqqoo meeqa? 12. Waaqni guddaa si eebbisu. Baga ittiin si ga'e namoota jechuu barbaade. Bagan ittiin isin ga'e kanan jedhu tokkoffaa uummata Oromoo maraanis baga ittiin ga'een jedhaa keessumaa keessatti immoo waldaa wiirtuu Finfinnee jaarsolii waldaa keessumaa keessatti immoo adda ta'e waldaa wiirtuu Finfinnee mucoolii baay'een isaaniin jaalladha baay'een iddoo isaaniif qaba hunduma keessan baga ittiin isiniin ga'een jedha. Ishi waaqa guddaa si eebbisu eebbifameef gaaffii keenya nu affeeruu keef. Galatooma. Ishi waaqa si eebbisu. Daawwattoota keenyaaf ibsa. Ishi maqaan koo Muuziqaa Tasfaan jedhama. Kanan jiraadhu asuma Finfinneedha. Bakki tajaajila kootis waldaan koos asuma waldaa wiirtuu Finfinneeti jechuudha. Ishi waaqa guddaa si eebbisu. Gaaffiin jalqaba si gaafadhu amma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra jira. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkamittiin ibsisati? Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka baay'eetti ibsamuun hin danda'ama. Egaa garuu akka kootti dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkan itti ibsu kaleessa dheengaddaa dukkana keessa turre jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni biyya lafaa kanarra nufin dura rakkina gurguddaa ture jechuudha. Innis maa inni kaleessa dheengaddaa nuuni jechuudha namni nuun gaafan jedhu namni
nuuf waaqayyo diina walii akka turredha. Dhalachuu isaatiin garuu maalni diinummaa kana keeyyan diinummaa quccabee dukkana keessaa ifatti akka baanedha jechuudha. Innaa karaa baay'eedhaan ibsamuun hin danda'amu. Kanaaf karaa kana jechuudha. Eeshi waaqayyo guddaa si eebbisu. Amma immoo wangeela yookiin macaafa qulqulluu keessaa bakka duwwaan si gaafa itti naa guuttaa jechuudha. Kunoo durbiin ulfoofti ilmas ni deessi. Maqaa isaas Amaanu'el jettee ni moggaasti. Eeshi waaqayyo guddaa si eebbisu sirriitti deebisee. Amaanu'el jechuun maal jechuudha? Amaanu'el jechuun waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Eeshi ammas gaaffii gaafa itti naa guuttaa bakka duwwaasaa jechuudha. Eeshi kan ulfeeffamtes hafuura qulqulluudhaan. Kan dhalates Maariyaam durbarra. Hin danda'amne baay'ee deddeebisaa jechuudha. Sirriitti wangeela siin dubbisaan tajaajilsaa jechuudha. Kanatti sotan taane. Dubbannu wangeela guyyaatti meeqa dubbistati? Wangeela guyyaatti yeroo argametti dubbisa. Sa'aatii kana sanatu hin jenne. Baay'ee nan jaalladha. Duruma yeroo ijoollummaa kootii kaasee macaafa qulqulluu gaafa dubbisu keessi koo boqonnaa waan argatuufi kana sana jechuun danda'u. Guyyaatti peejii meeqa dubbista? Yookiin immoo yeroo sanbata duwwaa dubbisa moo peejii meeqa dubbisa guyyaatti? Sanbata qofatu hin taane yeroo argametti nan dubbisa. Ganamas galgalas nan dubbisa. Maaliif gaafa dubbisu keessi koo boqonnaa waan argatuufi nan dubbisa jechuudha. Kanaaf guyyaatti peejii kana sanatu hin taane keessa daddarbee manatti tole bakka. Amma keessi kontiniitooti nan dubbisa jechuudha. Akka warra gaanii bantee akkasumaan hin kaatu yookiin immoo yeroo qabattee dubbisa. Warri kaan callisanii wangeela bananii kutaa tokko dubbisa. Akkamittiin dubbisa wangeela? Sagantaa baafattee dubbista? Sagantaa utuu hin taane amma macaafa qulqulluu iddoon ciisu tiraazii makoo jedha jechuudha. Maaliif yeroon gara boqonnaa godhee yeroo hundumaayyuu galateeffadheen macaafa sana fuudheen dubbisaa jechuudha. Keessi koo boqonnaa argata jechuudha yeroo sana. Malee akka warra kaaniitu hin taane nan kadhadha nan galateeffadha. Maaliif macaafni qulqulluu akka kitaaba isaa kaaniitu hin taane ofuma isaatiiyyuu hiika waan qabuufi xiqqooma ishee irratti galateeffadheen isa booda dubbisa. Ishiin dubbisa ta'e. Kan inni daawwattoota keenya yookiin immoo namoota kana ilaalan gorsuu barbaadu yaada isaaniif kennuu barbaadu macaafni qulqulluun amma jechuudha waan tokkoon sitti masirratti kitaaba isa kaaniin guyyaatti si'a meeqa kan dubbisnu jira baay'ee matseetii garaagaraa jira abalutu barreesse kanatu barreesse inni filsifinaa biyya lafaa waan baay'ee dubbisaa inni kun garuu tokkoffaa jireenya bara baraatti kan geessudha jechuudha kanaafiyyuu namni akkuma sagantaa isa kaanii keemistirii baayoloojii fiiziksii jedhee wayin immoo akkaawuntingi manaajimentii jedhee sagantaa baafatee isa sana dubbisu macaafa qulqulluusi orderii baafate yeroo kenneefi dubbisuu qaba jechuudha. Waaqa guddaa si eebbisu daawwattoonni keenya waan guddaa irraa hubatan jedheen abdii qaba. Faarfannaa beektu kam yeroo hundaa faarfattu yeroo waaqeffattus yeroo kadhattus kan faarfattu daawwattoota keenyaaf faarfadhu. Faarfannaa baay'ee nan beeka garuu amma kanattis rakkina hin qabu. Garuu faarfannaa daawwit morkaa baay'ee kan natti tolu jechuudha. Innis inni haala koo ilaalte natti hin geeddaramtu gaafa inni jedhu dhugumaan waan baay'ee hin dabarse jechuun waaqayyo garuu guyyaama tokko haala sana ilaalee waan inni natti hin geeddaramnee fi faarfannaan kun keessa koora jechuudha yeroo baay'ee jechuudha. Maal jedhaa? Haala koo ilaalte natti hin geeddaramtu. Jaalalaan nafaattaa sinna dhabeen jettu asiif achi ilaalee gaafa abdii kutuu abdii jigaa dhaabdee jira jettamsitu jedha. Baay'ee natti tola jechuudha. Waaqayyo guddaa si eebbisu faarfannaa baay'ee namatti toludha. Qabudha mucaan kun kennaa waaqayyo harkaa fudhateera. Gaaffiin kun itti aanu mudannoo ayyaanaa waan qabdu yoo jiraatti daawwattoota keenyaaf ibsa. Egaa mudannoo ayyaanaa namni kamiyyuu mudannoo inni badhee yaadu garuu mudannoo ayyaanaa nan qaba. Innis maalni ayyaanuma dhalachuu keenya gooftaa Yesuus Kiristoosiin kana laallate wantoonni gufuu namatti ta'an wanta baay'eetu jiru jechuudha. Innis maalni wanti na qunname jira har'uma guyyaa kana jechuudha amma kennaa waliif laannuu qabna nuun akka kwaarii keenyaatti akka cheerchiitti waggaa waggaadhaan kennaa waliif laannuu qabna jechuudha. Innaa har'a akka tasaa ta'e kennaa kana bitachuudhaaf gara iddoo sanaa gaafa deemu wanta nama mul'atu tokkotu jira jechuudha gaalama achirratti. Maalni mucaa durbaa tokko akka tasaa isheenis giiftii kennaa kana namaaf laachuudhaaf akka tasaa iddoo sanatti argamte kennaan dhiiraaf kennamu kennaa akkamiteette na gaafatti turte jechuudha. Innaa bakka waanuma keessa kee jiru waanuma waaqayyo sitti ibse kenniif. Kennaan kun ayyaanni kun sulumayyuu ayyaana kennaati. Tokkoffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni biyya lafaa dhufuun isaa inni guddaan nuuf kennaa guddaadha. Ati immoo waanuma isii tole waanuma keessa kee jiru godhiif jennaani akkas naan jette mucaan suni nan beektu hin beeku garuu
akkasumatti walitti qaldine jechuudha. Kana booddee ati dhiiraaf moo durbaa bittaanaan jedhe. Hayi nuun dhiira durbatu hin taane xaama kaasnee nama carraan nu geef akkas goonanna rakkoon qabu bakka ansiif hin kennaatu moo naaf kenni jette. Baay'ee waliin kolfinee taphannaa turre jechuudha akkuma tasaa wal agarre. Waan guddaadha kun kennaa walii kennuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu kennameera. Mee dhumarratti bagattiin si ga'e namoota jettan yoo qabaattan. Bagattiin singee jechuun kan hin barbaadu isa jalqabaa maatii koo bakka isaan jiran hundumaatti baga Waaqayyoo ayyaana dhalootaa bara 2013 yookiin immoo akka faranjootaatti 2021 singeen isaaniin jedha. Haalli cimaan yoo jiraatu malee bakka isaan jiran hundumaatti Waaqayyoo isaaniin gargaare yeroo kana aangoonsa carraa tokko waan ta'eef baga Waaqayyoottiin singeen jedha maatii koo maraan jechuudha. Itti dabalee immoo tajaajiltoota waldaa koo keessa jiran waldaa wiirtuu Finfinnee kallattii hundumaan ጓደኞota koo firiyoota koo hundumaan Waaqayyo baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Iyeesuus Kiristoos bara 2021 singeen isaaniin jedha. Dhaamsa kana dabarsuuf barbaade jechuudha. Waaqa guddaa si eebbisu eebbifan. Galatooma Waaqa isin eebbisu. Ishi dhaggeeffattoota keenya ammas nama tokkoof harkaa qabna afgaaffii isaa goona. Maqaa kee fi iddoo jiraattu daawwattoota keenya ibsi. Maqaan koo Gammachuu Tasfaan jedhama. Iddoon jiraadhu asuma Finfinnee naannoo Irratti. Gammachuu kabaasiin jedhama. Maaliif kabaasiin jedhama? Maqaan koo sirriin Gammachuu Tasfaa jedhama. Kabaa wajjin firummaa qabdu? Kabaa wajjin firummaa qabaannee utuu hin taane xiqqoo ishee yeroo naasa'u tiraakii qaba waan ta'eef haasaan koo. Tiraakii qaba. Kanaafi qabaan ajjeen jechuudha. Guddaa Waaqa si eebbisu. Amma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra jira. Afgaaffii tokko tokkoon si godha. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkamitti argata? Siif dhalachuun gooftaa Yesuus Kiristoos maali? Akkamiin ibsita? Dhalachuu gooftaa Yesuus akkamitti ibsu? Sabni dukkana keessa jiru ifa guddaa isaa argee jedha sagalee Waaqayyoo. Biyyi lafaa kun dukkana cubbuutiin marfamee akka ture beekamaadha. Karaa addaam namni hundumtuu cubbuutti akka kufe beekamaadha jechuudha. Isa kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos durba Maariyaam jedhamu keessaan godhee dhalateetu hunduma keenya bilisa baasuudhaaf yookiin immoo mootummaa du'a jalaa bilisa nu baasuudhaaf biyya lafaa kanatti dhalate. Kanaaf dhalachuun Kiristoos keessumatti uummata kiristaanaa maraa fi hiika addaa qaba yaada jechuudha. Gaaffiin kun inni taanu gaaffiin kun lammaffaa Baayibilii keessaan bakka gaaffii tokko tokko si gaafadhaa itti naa guutta jechoota. Ilma isinii deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee moggaatti. Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Amaanu'eel jechuun Waaqayyoo nu wajjin jiraachuudha. Nu wajjin jiraachuudha Waaqa guddaa si eebbisu. Gaaffiin kun inni taanu ati faarfataa worshiippiin hojjettaa. Faarfannaa beektu faarfannaa tokko daawwattoota keenyaaf faarfadhu. Farfanna gabaabsiti. Nagaa koo inni fudhachuudha. Nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya. Nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya. Waaqa guddaa si qabeenyi keenya Yesuus Kiristoosidha. Wangeela dubbisaa. Wangeela yeroo dubbisu akkamittiin dubbisa? Wangeela guyyaatti meeqa dubbisa? Mee daawwattoota keenyaaf akkamittiin akka isaan wangeela dubbisaniif? Egaa wangeela piroogiraamiitti baasee dubbisu garuu al tokko yeroo dubbisu narra jiraatutti nan dubbisa garuu sagantaa baafadhe garuu guyyaatti hamma dubbisadhee wanta itti karoorfadhee jiru hin qabu. Ammas bakka duwwaa tokkoon si ilaaddaa bakka duwwicha naa guuttaa jechuudha. Dhugamuumsa ergamoota keessaa gaaffii tokkoon si gaafadhaa. Kan ulfeeffamtes hafuura qulqulluudhaan. Kan dhalates Maariyaam durbarraa kan dhalates. Gaaffiin kun ni taanu mudannoo ayyaana qabdaa kan nama kofalchiisu. Kan baay'ee si ajaa'ibu yeroo hunda sammuu keessaan hin banne. Mudannoo ayyaanaa waan hin qabu garuu. Ammoo na ijoollummaa keedhaa kaastee mudannoo ayyaanaa madirakii irratti yeroo faarfattus ta'a mudannoo addaa waan qabdu. Mudannoo addaa hin qabu. Mudannoo hin qabda dubbatu. Jechuun ayyaana wajjin qabalqabaate mudannoo hin qabu. Waan tokko hin qabdu. Bakka ittiin si ga'e namoota jettu yoo barbaadde. Bakka ittiin si ga'e jechuun namoota barbaadu keessumatti amantoota kiristaanaa biyya lafaa jiran hundumaa jechuudha. Bakka guyyaa dhalachuu gooftaa Yesuus isa bara 2021 akka warra Awurooppaatti
Akka warra Itoophiyaatti immoo safara kuma lafa sadin bagana teessin jechuun barbaacha hundumaan. Ishi waaqni guddaa si eebbisaaf gaaffii nu gochuu keessa. Isinii gooftaan si eebbisu. Daawwattoota keenya nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u. Daandii eebbaa gaaffiiwwan amma dhiyaatan keessaa hubannoo yookiis waan barattan qabdu jennee abdii guddaa qabna. Akkasumallee gaaffiiwwan dhiyaatan kan sagantaa keenya hordofuudhaan firoottan keessanii fi obboloota keessaniif namaaf hunduma sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jechaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u nagaatti tura. Ish afgaaffii isaarraa waan guddaa hubattan jennee hubannaa namoota afgaaffii nu godhan hundumanii waaqayyo isaan eebbisu. YouTube keenya subscribe godhaa, Telegram keenya nu hordofaa, Facebook keenya follow godhaa. Ayyaana gaarii, ayyaanni kun kan nagaa kan gammachuu isiniif haa ta'u. Nagaa waaqayyootti nagaatti. Ifa guddaasa arganneerra fayyisaan dhalateera ifa guddaasa arganneerra.